Akuun fuul nyaannaa. Akuun bakka fuul malee nama waan biraa nama naafeeru. Araa asirratti hin baasiniif yaa wal sattaraa jira. Bitbittaa dhagaa akkamiin isa godhan. Mucaa tanaaf bara gizee dhagaa dugda keessa dhoyte dhukkee buff irraa jaa. Forofor qofa. Ati ka fuularraa fuuli si shaaggate hin jiru. Maaliin nyaadhaan? Maalitti si beeka waan ati nyaattu? Biddeena torba bulee. Biddeena biyyaa sana ka shaaggate sana kun shaaggatee darbe ka nyaan sana. Faashina naan jaa barsanuu hin gaafatu. Kiyyaa takka hin garre kan dhukkee ofirraa dhadhuun fammasee takka. Wayne hedduu namaa ta'a mucaan sun. Akkuma baritti wallaalte malee jira viidiyoo irratti ofirraa dhadhooyte ni fammasta akkasitti. Xiqqishoo nama gurraacharraa bareedanii beektame. Bifa tiyya tana ajjoorraa hin deemnu. Maali ati? Faranjii mucaan Morokoo bara. Mee qoy si ilaallaa dura. Taayimoo. Tuttuqquu yoo feene qoy. Taayimoo rabbiin hundi isu. Profaayila wagaa godhii deebii rutina. Irraa fuudhi dhiigi irraa fuudhi qottu. Uumaa wal ta'uu gaarii miti akka badhaasu. Hedduu irraan fudhinne rutina. Dhiini isaa xiqqoo. Ayi achi Maala jajjab. Humaan jiru. Humaan ja'e garuu likki taagaa wanniidhaaf daddarbuudhaaf. Awoo dhageessee jirta gaafoo. Darbaa ta'e nagee haa godhu tole. Darbaa kee rabbi nagaa godhu. ወይ ዘሜ እስካሁን አልተመለሰም። ዘሜ ጋር ስንቱ ሉሉ መጥቷል ቤታ። Way ijoollee haasawisiisaara isin dhiiraa mi maal taatanoo Aboo aruuza nu bira dhufanii? Qalama jirra. Qalama jirra moo? Ayi. Wallahi qalama teessee ni beeyta callaa. Yaa indee badoo isatti itti fuune tana dura jaartii dura. Ayi callaan akkamii qalama taa'uuf beele tuujii waan isiin gaafattu dha. Boo qalamatti bar ka maali ka qibaatii namaatii badee daar. Callaa. Shittoo ka shittoo namaa facaasu sun. Olaanaan bakkatti olaantuun Kottaa ol bakkatti. seenaa faa kajawoo. Sun Callaa sunaana. bakka haadaa san isa fayyadamne. Isa Ana olaanaan bakkatti giiftiin bakkatti kajoo sunaana. Fuularra rarraasnee isa qabannee jenna. Ibsaan itti jechuu ture dhagaa oolu. Callaa ni bu'aa callaa jiratti rarraasuun qaba ni bu'aa. Poolisiin eenyu moo? Qeerroo. Qotteetti wanti dibu ture eenyu? Awo abbaan kulaa beeka yaa'u. Hii. Abbaan kutee. Kotee. Dhiiga fuudhu kuteen innis. Ayi ruutiin haati qalama dheeyxee ni beektaa? Ee yaamameetiin deeme garuu anjimaa qofan qabee ka fuularra qalama kanatti wanni xifir qalamii gaa Nuun asirra qubeen nuun. Akkasi namaa diban. Biraa nuuni miti wanni sun. Egaa naqaash nabbara callaa baasee gaafa sana isa qalama namaa dibu. Ara mana taatootiin qabaa. Unoo la taatoo jaarii bara firqalamii fuula nama balleessaa. Biraa akkatti Diimaa diba moo adii dibasa? tuqa tuqaa sadii san hin garree mallarra akkatti. Nooraa faa dibaa unumaa gis takka takka. Osuman san dalaguu san dalaguutiin jibsan eegalee akkuma wal baree. An gaafa sanin qeeyya dalaga qeeyyan dalagaa gaafa san. Boolla san qotaa. Ee qeeyya. Awwa baraasa bakka nagaa dalaydaati. Awwa bakka nagaa qofa. Annan meeqaan na bira dhufee qeeyya diu godha taawa. Ruutinaa walitti hin bare. Aa rabbii keeti iji. Ruutinaa callaa. Duuba ijji sin bayne ijji sin bayne. Haa eessa aan wayin beekaa saahiba si beekaa waan akkasii. Awwa maamila tiyyaa mi ruutinaati awwa dhiisre. No ma waa'ee kanarraatti anaaf isii maamilummaa hin qabnu. Ati moo Waa'ee aannan gurgurtaa. ati taatu moo dhalarra turte jaan jaartii namaa hundarra turte jaan qayya gootu. Thank you. Hedduu ollaalaa beeyte. Namarra ture jaan. Eewwa. Dhageessee jirta. Koomantiin qalbii nu fudhe. Ayyee jaallan. Haa zamaan. Maaliif jirtan? Qayyee. Haa inni baddee bar. Dhiirti qayyachuu eegalte? Yaa barootu naa qayyuu ture jaar mana qayyaatiin qabaa jaa duraan. Egaa maqaa qayyaa qabaami? Ni beekaa zamaanan Qayyatu ture dhufe. mootummaa Egaa waliin nu maqaa godhee qosa maqaa qosaa farda langaa isa wanne ittini. Horkisiis. Mootummaan waliin nu bane gaafa san callaa naaf zamaanoo. Hai, zamaanoo asii kamana keeti laagaa muru sun. Isa egaa deeraa keessatti egaa. Deeraa keessatti laagaa muraa saaloonatti. No laagaa miti moo shaayiidhaan gurgura shaayii jinjibil warra laagaa murate. Aboo anis qashirnaa gurguruu ture isin biran dhufaame. Haa nuti biizinasa mokoriin hin dhufu hin qabnu barsaa'ee. Zammee Nuuf dabaruu hojii didde malee. malee. Nuuf dabaruu didde malee ayi. Zammeen na kaadama nama kaada tirfii gisee adda qooddattu. Nama affara. Walitti adda baane maali? Angirgiraatti Ati hoo ati kawanni nama afar hin jiru warra soomanni gahee nama jechisiisaa bulee ijoollee jalaa batte. Ni baa fuudhee. Ambar isaaban beeytu jettee jiraate ati natti taphatta. Kanii bu'aa maraa gurguruun turreeti. Shanyii kurumbaa fa'a. Duuba narraa jilmaan fudhachuun turreeti. Goftaa meetira. Awoo garuu dhiisi boo biyya teenya sanitti dalayne. Haa dalaguu qofa. Taa wanni akkasii ni jirti amma bizinesni sun ni jira. Kophee jiramtuu faan binneeti. Ciramtuun binne ciramtuu badee fi atii dalage. Kophee ciramtuu. Goftaa meetiraa fa'a namni. Kophee ciramtuu akkamii bitta san qabaa inni nuuni. Hai. Ganda zammee fa'a bar ulmaan taaneera dhalaan zammee guuraa. Gurguree filmii ilaala. Gurguree filmii ilaala. Ijoollee takka dur guduruu yaadatanii tamana filimaa dura teessu bakka mataa akkana dura TV jala. No, badhoon bar namoonni itti yar. Nama mana filmaatti argee ilaalu. Haa maaree ol naqime. Ammaan Isin irraa fedhe qayyoo maareen jaartii. seente. Ayye, maaree ol laqe. Ammaan irraa fedhe. Haa zamaan Ayi. yoo tana nootii na bira qabattan gayan sanumaan haga ammaa deddeemuu jira akka nama faayinaansii deddeebi'u. Har'a kabajja rutiin atti haasa'e miyyoo. Haay, maaliif inni itti haasa'a? Maal narraa qaba? Ay maal narraa qaba maal na kakaadda isaa Hiiktee turis micoon garagalee. Ati bar Fixeen meenuu dura qaqqabdee micoon kana san jetti. Ati duraan akka obboleessatti si ilaalti maa jirja. Thank you, Callaa. Ati siidhaaf dhiira dhalaadha dhiiraa maal si godhati. Laa akka obboleessatti si ilaalti. Zammaana qaadimaa na barbaadime. You know. Torbaan torbaanii As keessaa dhabdee moo? Haa, kun siif ta'a kanaan jettu ni jira. Ibsan kana mokkorimee ibsan. Asiif ta'a kan hin jiru. Jaalmee. Jaalmu'ee. Yaa. Jaalmuun gisee beeleessitu moo? Obbo Beelee inni humna qabu abshir Kun jiin. badaaso dubbii dhugaati. Woonoo jaalmuun jaanaa beekan. Safaataan qoonqoo ibiddaa wajjin jiru. Ayi. Jaalmu'een feetu. Kabiraan alaali kabiraa. Kabraa laaltuu fi an gizeen waa Dheeraa dhabe feetaa? safaataan na bira hin jirtu. Astagfirullah. Haa, nyaata siif hin dalagaa abshir. Akka beeloytuun godhu jaal garuu abshir. Maal jette ruutina? No. እንዴ የትኛው ነው ያወራው? Tokko si gubbaa akka barooda. Adda beeyna. Tokko hafuura baafatee kam eessaa dhufe? እኮ አዲስ ድምፅ ነው። Fiigaa dhufe si dhagee sagaleeti fiigaa. Ibsan si. Biyya keessa mute godhaaf. እኔ እንጃ አላውቅም። የሆነ ሰገሌ አዳ ከነ ደገኘ በር ሀፉረ ፉርዳ tokko Mute argullataa ይቀጥል። Akkamitti adda baafate? Okay, firaa dhiiraa isaati. Lakki shamara. Hai. Hai. Amartii qabee taa'u jira dila galgalaati. Ati si jam nama eeggatu jirta nama amartii kanatti kaayyatu. Yes. ወይኔ ኦስመናን siif jiru moo? Hai. Wal fadhan. As fidimee. Kottu ayyee sittiin kaa as qabii quba. Sittiin kaa. Ati kaayuuf ni jarjartaa Waan nyaattu taatu. isaati. Akkanumatti kan ni ta'a. Sittiin kaa jaar. Egaa kaayuudhaaf Maalitti hedduu jarjaree duuba kun hin ta'u kun hin ta'u. Zamana amartii baana bara waan biraatu. Gabbarri Kaa'u hedduu jarjare. Adduba inni kaa'uuf yoo jaa ati maaltu kaa'amuuf akkas jarjarsiise? Ani hin jarjarree bara kottuun jeeni gana kottu sittiin kaayaa jechuun hedduu jarjarere. Salaama qolmu Rabbi Rahim. Yaa Rabbi adda nu laal. Zamaan dubbii tana si harka keessaa qaba akkam. No zamaanoon bilaashumatti kan Mee qoy immoo maddiisaatu iyyuu jiraatti. Rabbi narraa haa dabarsu. Amiin. Sittiin Kororo. kaan dubbii ajjaati. Hai. Wayi dudukka adama tana. Osoo firoo hin kaanne bu'uu deemti. Haa miyyoon gubbaa haa haasoytu malee. Zammee rifatee. Hagan hunda maal rifadha boon? Namni rabbitti amane rifatu. Iyyaalli nu nagaan tattaa'u jira amma rifadha. አታወራም እንዴ? ላይ ያለችው አለች። ለምንድን ነው ዝም የምትለው? Jita. Kuni moo? Lafa qabatan warra. አዎ አይ Turina. ፍሮ ዝም ያለው ጨራሻም Turina. Turina. Tuniin jirtuun isaa silkii bira. ፍሮ ነው ፍሮን Firoonis meeqa dhalaan isaa barrinis. ወላሂ አንደላን ሴበር ሃይ ኧረ ፍራ dubbadhu በቃ ነው መነሻ qabee haasoo bir nama sadii nama afur qofa jira mana kana keessa. Kamaal ta'e. Nashaata qabanii haasawan. Warra muugee dhufeemi? Haay zamme anaa fi sii fi callaadha haasa'u. Yaa warra kaan bar wanni dhaaban. Badoo rafu jiranii irriba nuuf fidu jiranii. Naaf hubataniin naaf dadhabe. Haaran nun arrabsini. Qabsitee isarratti gootee sin fedhu jettee akkamittiin qarsan jedhan. Kaayirotti namni hedduun haasa'usa. Guruutaan Way haasaaree wacaa. Kaayirootti namni miilan haasawa miilan. Ruuti yaada jijjiiri yaada badhoo san jijjiiri ni haasa'a. Callaa. Jechuun egaa kaayirootti namni hedduun haasawu jennaan miilan haasawaan jeen. Daaboon haasoo hin hagaa asitti bar waan bakka mooraalii jirra si galee mooraalii cabtee jira si galee. Uy ani sirraa cabu callaa khayyaa. Jiruun qaaliidha. Haara jiruun rakishaa biraa laayifii ajaa'ibaa jiraatu. Hedduun haasa'u namni kaayirotti. Miilan haasawa miilan harkaan haasawa. Miilaan haasa'an. Ruutii siin tuqin. Jaalmuu ati gaafa jirtu sana harkaan miilaan haasa'u turte? Harkaan haasawuu turre waa harkaa fi miilan. Akkam jechuu gaa jaal. ዘሜ ደህና ነህ ግን? በእናትህ Wanni irra ደህና ነህ? miilaa fi harkaan irra Way bareedaadha. አለሁልሽ ሩትዬ ወላሂ hedduun si yaadee jiraan. ወላይ በጣም ጠፋክ እኮ ወላይ ከተገናኘን አረ በራው ምን ጤናክ እጠፋለሁ ምናምን ሩትዬ። አረ በራውልሽ። Fayyaan kee hundi kee gandi teenya kami miyyoon Waa teenya hundi nagaan hedduun si yaadeen. mitu wallahi. Maali garuu ati maaliif baddaan? Jaalalaan ciluu jee beeyte saniif. Wanni jaalala keessa seente? ኧረ አውቄ ነው የምን ጃለላ ምናምን ነው ሂጃባ። Jechuun tiyyallee yoo taate jechuuf hin jeen. ዊ kee dirqama bar hay. Ruuti dhugaa na feetaani? Wallahi siin fadha hay. Ay maal jechuudha gaafiin qabu bar kun. Jaartiin as jala jirti suuta gizee na feeta. Abshir jain. Ishiin narra laaltu maal naan jette dhangeedda. Ruuti bira. Way. Yoo bar xiqqaa Laan ni dubbata gizee nan fadhamuu qee ni dubbata. Wallahi zammee. Maa fadhamaadha? Dilaree butuus ta'e an fadhamuu kaanaan maaliif wanni jette? Haaraan fedhamuu keetirraa rakkoon qabu. Maalirraa rakkoo qabdare? An takkaa jirtu bar brother teetiin jira bar bakka homaa godhuu hin danda'u. Obboleessaan. Dubaashii wal fadhaa jirti. An amma wanti nan godhuu danda'u maali beektaa ishii kannadhu maallaqa nama maallaqa guddaa qabutti ishii kannadhu. Ana naa kannatuumi. Anaas si kannata gaan brotheriidhaa misiif. Wallahi na kannadhaame. Mee wallahi mee iski xuruu waan bareedaa dalagaa mee guys. Hai Ruuti. Jiruu keessanii waan bareedaa dalagaa mee. Bakka Seenaa anas dalaguu. ka barbaadu sun naa Ee dubbisu. wallahi seenaa dalagaa mee na kannadhaa. Nama bareedaa maallaqa qabu tokko finnoo. Ee fidadhaa mee hay. Anaa dubbisu kan namni sun. Isin wallahi guruppiidhaan taate haasoysiisa yoo feetan, garuu nakkan nadhaame ammaan tana heerumuun fadha. Tujjaara tokko jira ayyee kan miila takka hin qabne akkam jettan ni ta'a. Haa qabaachuu baattu saahiba anaatti itti godha. Okay, ayyee. Miila fardii ni qabaami. Miila fardii ni qaba yaa, miila kan miila lama ni qaba, tokkuma hin Miilli fardii maali boo? Ay callaa eshi. Miilli fardii maali jenna gaafa taasa? Dhalaadhaan. Maali silaa miilli fardii biraasi waan haasaa nuti hin beeknu, afaan Oromoo nutti haasaa gaa. Qabne. Lama ni qaba, lama ni qaba. Wayyee. Ati beetee hedduu fadhamtuudha. Sa hayyee. Nama fadhamaa akka keetii kana namni ni fadhaan. Akkoon ammaan tana Amma gaa rakkoon jiru maal beektaa, Ruti? Ammana kan nadhu namni na fadhoo yoo jiraate asirratti haa dhufu wallaahi. Dhagahiin, rakkoon jirtu maal inni beektaa? Ati rakkoon tantee jaalala kamuu akkami, jaalala akkam akka kennituuf ibsuun beektuun, amma fakkeenyaaf mee nama tokko akkamitti riit gootaan?